qabxiiwwani gurguddaa walii wajjin kaafne waaqayyo saba isaatiif hin hafee ka'eera kan jedhu qabxii shan irra geenyeeti kan jirru maqaa gooftaa yesuusiin itti fumna. Waaqayyo saba isaatiif hin hafee yommuu ka'u uffannaa moofaa asirraa baaseetu haaraa sitti uwwisa kan jedhu walii wajjin ilaalle irraa Iyyaasuu irra dhaabbanne jechuudha. Kana jechuun Iyyaasuu jechuun milikkita fayyinaati ati jedheen waaqayyo milikkita fayyinaati jedhe. Hinaaffaa waaqayyoo irraa kan ka'eetu waaqayyo uffaticha samaa sana irraa baasee kan taatti uwwise jedha sagalee waaqayyoodha. Har'a kee irratti namni irra keessa ilaala. Waaqayyo garuu waan keessa namaa kaa'ee ilaala. Kanaaf iyyuu waaqayyo gooftaanii keessa ilaalu sanaatu gara keessa kee jiru isa ilaala iji waaqayyo. Iyyaasuu keessatti waaqayyo latii daawwitiin ilaalaa ture. Haleluuyaa. Iyyaasuu keessatti waaqayyo latii daawwitiin ilaalaa ture. Iyyaasuu irratti garuu seexanni uffata moofaa ilaala. Waaqayyo irraa baasetti uwwise. Kanaaf waaqayyo wanti keessaan ilaalu kana hinaaffaa isaatiin ilaaleera. Ameen. Wanti keessaa dhaadatu kana. Wanti keessaa akka godhatu kana. Waan akkasi godhu kana. Waan ulfina si dhabsiisu kana. Waan kifkifees fakkeessu kana waaqayyo keessa kee waan jiru kana ilaaleera. Maqaa waaqayyoo ilaa ulfaatu. Ati gara isaa iji waaqayyoo ilaale sanaadha. Ati gara sanatti adeemtu. Haleluuyaa. Ati mee? Boleessa koo boleettii koo namoota waaqayyoo isin gara lafa iji waaqayyoo ilaale sanatti adeemtu malee isa har'a iji namaa ilaale miti. Maqaan gooftaadhaa ulfaatu. Kanaaf qabxii 6ffaa itti fumnee walii wajjin ilaalla. Hinaaffaa isaarraa kan ka'e waaqayyo maal jedhata 6ffaa? Isa bara baay'ee darba si dhoowwate gaarichatu lafa walqixxee taa'edha. Isan si duraa gadi qabedha. Hinaaffaa isaarraa kan ka'e sabara baay'ee darba si dhoowwate gaaricha tullicha haalichatu lafa walqixxee taa isatti fuula deeffadheedha waaqayyo. Haaleluuyaa. Zakkaariyaas boqonnaa 4 lakkoofsa 6 hamma 14tti nan dubbisa. Akkas jedha. Yommus ergamichi ergaasaa isa waaqayyo biraa dhufe. Zarubaabelitti akkan dubbadhuu fi anatti hin hime. Ergichiisi hafuura kootiin malee humnaan miti. Waaqayyo miti kan jedhu ture kana ana waaqayyo gooftaa maccaatu dubbateedha. Yaa tulluu humna qabeessa nana ati maanni ati Zarubaabel duratti lafa walqixxee hin taata. Yommuu inni dhagaa isa ittiin ijaaranii. Dhagaa ittiin ijaaranii xumuran lafa ol kaa ol fuudhu attam gaariidha jedhanii namoonni ni iyyuudha. Zarubaabeli dhagaa bu'uuraa mana qulqullummaa ijaaruu hundee isaa kaa'ee lolli keessaanis itti ka'ee warri keessaa harkatti tuffatan warri alaamoo lolatti kaasan. Hojiin kun waggaa 16 kan ta'u addaan yommuu jitu waaqayyo hinaaffaa isaatiin yommuu ka'u. Maal godhe waaqayyo gaara isa ta'e fuulle Zarubaabel dura dhaabbatee ficha waan Zarubaabel keessa jiru mul'ata Zarubaabel keessa jiru kaayyoo Zarubaabel keessa jiru isa dhoksetti waaqayyo fuula deeffateedha. Waaqayyo gaarichatti fuula deeffatee ati maaloodha gaara nanaati maanni Zarubaabel garbicha kodhuutti lafa walqixxeen taata jedheen waaqayyo. Sabooddee waaqayyo maal jedhe humnaaf jabinaan bite hafuura kootiin jedhe waaqayyo. Gaaratu si dhokse haalatu si dhokse hiriyaanati wajjin kadhatte abboonnati wajjin kadhachaa jirtu waasi keessa jiru kana maaliif arguu dhaban beektaa gaaratu isiniif isaan gidduu jira waaqayyo har'a gaara kanan isin gidduudha gadi qabaa wanti sirka jiru bareedaa ta'e argameedha. Haaleluuyaa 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 hoorraamaan giraandaaloraa baadiyaas. Zarubaabel waanuma kaleessa dhagaadhuma kaleessa isa harkatti tuffatame kana lafaa ol fuudhe. Gaafanni isa lafaa ol fuudhu dhagichi aadaa ho'amaa ta'e attam gaariidha jedhanii namoonni iyyuu jalqaban jedha. Haaraan fidduusuma kaleessa lafaa ol fuuta isuma kaleessa sirka jiru lafaa ol fuuta isumatu ija namaa duratti bareedaa ta'e argama. Gaara kanatti waaqayyo fuula deeffadheera jedha. Misiraachoo heebba biyya kana keessa jiru waan dhokse qabeenya biyya kana keessa jiru waan dhokse waan biyya fayyadu. Waan naannoo fayyadu waan nama fayyadu dibata dhokate ayyaana dhokate burqaa dhokate faarfannaa dhokate lallaba dhokate
Waqayyo namulli sajira. Hallelujah. Waqayyo namulli sajira. Ila lallabjo nibayyan ganabaw. Lallabjo ta gurgudda tu ganaduba. Rokata nidiru. Ila rokata naftu. Farfatto nibayyan warra ammasin agartan kanan duwamiti. Hirga barota kan baatan, sagale barota kan baatan, debiyeru bu gofta ke Yesus Kristo kan barbatan. Waaye baray uma kan barbatan. Waaye biya waa karra kan barbatan. Waaye buddeena duwa tuntani. Waaye biya waa karra warra barbatani. Warra haallisanu kamse baayye tujira. Waaqayyo akkajed. Biyitsa ke sanan de debiya. Farden guggulu van biyitsa ke sattinan erga warra nagabtas gabbi vidan. Akuma waaqayyo jede. Biyitsa ke sademe hirga ma waaqayyo gara. Dibata nama, hajjana nama, ukamse, hirgama waka yugaran debi saida. Hallelujah. Dozarin, gari chagarik abu bayer arka waka yugeta. Harki waka yugara kana rati diri dira. Fulli waka yugara kana rati debi era. Amen. Fulli waka yugara kana rati debi era. Waka yugara kati gala siga lera. Waka yugara koti fulla nade fatere. Kana bode, waka yugari chagafa gari kabu, zero babeli fujin salvati. Uji walda natul fate, gara nituk abu nabe. حالا نبتل فاتح ورجتني واقع وجروني سني سال بسايدا هاليلويا هاليلويا واقع وجروني سال بسايدا هفورا قوتين وجتا ماما ليوم نفجا بنا ميتين واقع كنافي تجا نفا نفا واقع يو يموكاو غاري چك تني فولا دي فتح سوال كتتا يمو غاري تي سدورا غاري جدو خوجينم نف جبنا من غافت يمو غاري تي غاري قبامو خوجينم نف جبنا من غافت Jab kena menggafat, ina jeda mo jual jano jeda, salbata, gegesun salbata, harfacun salbata, segala wak ayo lelapun bersihun, hal kami kesatii, wajralat jadja kesat, wajacun salbata, yang mu wak ayo gari cagari kamu, wak ayo hoji, salbisa, ya rosan, yang mu gari cagari kamu, mutanuf syakalam berbaju, mutanuf syakalam lelu jeda. Garis yang mungkin kamu muda nuf syakalan berbaju so afura wak otot jatuh kata abis akan takkan Dawud. Kau Dawud ti akan ibate garis di relo lara kerawat ti. Kau jigu Dawud jatuh sana. Namu tadi baca tu mulut tak. Namu tadi iana kapan tu mulut tak. Wan nama kerja lu tu baca kira. Garis wal jahes saya muka jadu. Garis biya kes saya muka jadu. Namu tadi baca tu mulut tak. Zerubbabel fatar gamika. Hana batani rakka chaturani. Hallelujah. Hanavi. Wakayyo gari chatu mula defate. Kapti ya. Torbafa. Wako sabazati vinaveka era. Yammu inaveka unni torbafa mani. Daicha biya lafati erga era. Daicha biya lafati erga era. Shan lakofsa tokoma kuda tokoti rubivan. Zakarazbo konna shan lakofsa tokoma kuda tokoti. Daicha biya lafati erga. Kapti torbafa. Anam mati yang muni lara kuno macam afin ni mara mutok kau tu balali u nenarge ergam cimmo inya ti argi tu kuni mali jadi nenggabat ini mmo macam afin ni mara mu eri ni saat unuma digdama balin ni saat unuma kuda ninta ta etok kau tu balali u nenarge jadi nade bisa ini mmo kuni abar saiza butuma biya lawati ruhuda. Inaccha macaficha isa garto korrati namni hatu undunu rawwate himbada. Hallelujah. Inaccha macaficha isa garakani timmo namni soba kakatu undunu rawwate himbada. Amen. Hatunis sobdunis rawwate baddechu. Ehi chaturu waga. Hallelujah. Sobdunis hatunis rawwate baddechu. Wakayo goftan macha ani abartha nanerga. Inni mana isa hatu sana mana isa mak akotin sobeka katu mana zatu mak akotin sobeka katu uga waka yo waka jirata waka unna tirubbati warra jani sobani yachura tu waka yon dubbati warra waka yon dubbati yara jani mak awaka uti warra sobani kakatani yachura sana mana isa mak akotin sobeka katu sana si hilita mana namas hilita abar chukun mandara hilita bilya hilita killini hilita nano hilita Gamas gamanas hilit waljas hilit mana nama dua fazilit abasukun malif wak ayatu hina fazatin kai firdi faradulaf Hallelujah
mana sana keessatti hafeti manicha mukasaa dhagaasaas hin balleessaidha. Tokkollee hambisuudha. Maqaan waaqayyoodha ulfaatu. Maqaan gooftaadha ulfaatu. Kanaafi mataafa kanarraa hamma 11tti yoo dhannee ilaallu ergas ergamichi inni ana wajjin dubbachaa ture suni dhufee ol ilaali inni amma mul'atu kuni maal inni anaan jedhe. Innimmoo maal inni jedhee na gaafadhe. Innis kuni quunnaa safaraati. Kun yakka saba biyya lafaati jedhee anaaf hin deebise. Kunoo qadaaddiin quunnaa safaraa inni diidallii irraa hojjetame suni yommuu baname dubartiin tokko jedha quunnaa safaraa sana keessa teessee hin argamte. Ergamichi isheen kuni jal'ina jedheedha. Haaleluuyaa! Jallina jedhe. Isheen quunnaa safaraa sana keessatti gadi isheen cuuka'ee jedha. Qadaaddii isaa immoo gadi itti deebiseedha. Haaleluuyaa! Haaleluuyaa! Hamma 11tti yoo dhannee ilaallu ergamaan dhiyeessa baatu kuni sodduus warra maqaa waaqayyoo sobanii kakkaataniif hattuus hin hambisuudha. Mana namaas illee ta'e. Isa booddee ergamoonni quunnaan arge midhaan tokkoon argeedha. Quunnaa safaraa safartuu waan ta'e tokkoon argeedha. Isa keessatti dubartii tokko argeera. Dubartii tokko fuudheetti gaditti cuukka'ee jira. Dubartii tokkoon argeera. Maaloodha kuni jennaani yakkaa kun jedhe. Yakkaa! Maqaan waan gaditti cuukka'ee kanaa yakkaa jedhe. Ergamaan inni kan biraan tokko immoo fuudheetu gara biyyaatti fuudhee sokkee. Maaloodha jennaani yakka kuni baabilooniif hin deebisa jedhe Waaqayyo. Haaleluuyaa! Waaqayyo yakka baabiloonii saba waaqayyoo baaftee xoofoo seen baaftee waaqayyoo fiicoo isaa wajjin ishee baate jechuudha. Kanaaf har'aa waaqayyo deebii kenna. Waan waaqayyo deebii kennina fakkaata miti waan barbaanne yommuu hojjennu. Waldaa keessatti waan nutti tole yommuu hojjennu. Akka nutti toletti yommuu dubbannu. Waama xinnoo kana fuunee. Obboleessuma kana obboleettiima kana akkas abbaama kana maaloo kana waamu meeqa lakkoofne waldaa keessatti waan barbaanne hojjetu waan waaqa odeebillaanne fakkaata miti. Yakki dachaadhaan deebi'a. Namni waan facaase amayidha Galaatiyaa boqonnaa 6 lakkoofsa 7 irraa. Utuun dadhabiin jedha sayyuu. Baabilooniin waaqayyo dachaadhaan deebiseeti quunnaadhaan deebiseef waaqayyo. Kanaafi. Xoofooti nama obaabte waaqayyo sii coosaa hojjetii obaasa. Kanaaf of eeggadhu. Waaqayyo naaf eegaleera. Iddoo barbaaddeen jiraadha. Mana mootummaatti kan hojjettan, iddoo hundumaattis kan hojjettan, biyya keessaa kan hojjettan, waldaa keessaa kan hojjettan, alaas kan hojjettan, keessaas kan hojjettan. Waaqayyoon sodaadha. Waaqayyo naaf eegaleera. Waaqayyo hin argu seenaa torban ija waaqayyo inni guutuun biyya kanarratti gadhiifameera. Waaqayyo torban ijataasa guutuu kanaan biyya kanaan ani ilaala jedheera. Hinaaffaan waaqayyo isa kanaan. Waaqayyo faraduudha hinaaffaan waaqayyo inni dhugaan. Waaqayyo hinaafee ka'eera jedhe. Warra bu'aniifis warra boossisan irrattis waaqayyo hinaafee ka'eera. Warra imimmaan lolaasan irrattis waaqayyo hinaafee ka'eera. Sadii lakkoofsa 2 lakkoofsa 10 irratti lakkoofsa 13 yoo dhannee ilaallu inni iddoo jireenya isaa isa qulqullaadha waan ka'eef. Foon qabeessi hundinuu isa duratti calluma jedhu. Waaqayyo iddoo isaasa qulqullaa irraa ka'eera. Kanaaf foon qabeessi hundumtuu isa duratti calluma jedha. Dhiisa. Waaqayyo ka'eera dhiisa. Dhiisa cubbu. Dhiisa hammee. Dhiisa tenkoli. Micciiruu dhiisa. Sagalee waaqayyo hin micciirina. Dubbii waaqayyo lallabamu hin micciirina. Waaqayyo teessoo isaa irraa ka'eera. Foon qabeessi calluma jedhu. Namni calluma haa jedhu gab jedhaa jedhe waaqayyo ani naafee ka'eeraati gab jedhaa jedhe gooftaan machaa. Baakiraan dooloroo dibii gaamaasaa kiraan daalaaraa dhiyaas. Gab jedhaa jedha waldaa koo keessatti gab jedhaa biyya kana keessatti jedha waaqayyo ani naafee ka'eera jedha. Horaa diyaalaa faan daalooti yaamoosee kiraan daalaaraa dhiyaas. Akkuma duratti kaasee ture 2009 waaqayyo yommuu natti himu. Nan faradaa jedha. Ani naafee ka'eera jedha waaqayyo. Firdiin waaqayyo dhugaadha. Dhugaaf soba gargar baasuudhaaf waaqayyo ragaan barbaadu. Waldaa keessatti nuti ragaa barbaada malee silaayyuu
yakira gaadan faradani cubbun jedam nawala masaditi binne boletto ko gafa damnu yakkan jedam ishe da hoji ta itramanne yote yakisi la seriza akamana waqayoti wanna mina managare wan fula waqodotti balle sadu fanit wolde kristanaati ne mota waqayoti an balle sera jedu turwe male yakki ragaadan ne mota faradamu zi yakamiti araran jiram kanabi waqayyo callu majedani na fe kai rajida ai tanir gaida waqayyo na faradaida waqayyo nan dubbadaida waqayyo haleluya maralara de la badias arelaida waqayyo hingaida waqayyo tanjelaida waqayyo arganjelaida waqayyo beke rajida waqayyo age nenne gazida waqayyo gurras qabaida waqayyo ijaz qaba ilaalee raayda waaqayyo miidhama kee ilaalaan jiraayda waaqayyo miidhama dhoksaa guyya kana keessatti hojjetamaar waaqayyo ilaalee raayda nan akkanaan beekayda waaqayyo nan baradayda waaqayyo kanaaf iyyuu naaf eegayira hoolaa baraadiyaas eessatti iyyuu callumma jira waaqayyo inaaf eegayira leewwaattaaniin adabu barbaada waaqayyo boficha ka marmarataa sagaloo galaanaatti galu adabu barbaada waaqayyo samurtitti bameeru adabu barbaada waaqayyo lewaatani za marmarata dana tibabanya bobada marmarata za waldagrizana geza cize garana matabayadam gara pastorotat gara lubotat gara nemota waldagrizana geza nitabayadamu waqayuna nadabayda nadabayda waqay haleluya waqayo hina fe kaira waqayo hina fe nuf kaira jela enargan waqayuna tidubata varadi lo varan dalara sibara da bolesako hazo na waqayyo amen himboyin waqayyo na fesif kaira ni sadde tafani qaptin kenya ni sadde tafan waqo sabazati binafe yemukau malo jeta gajeru ni qaptini sadde tafani miliki tafayina nufkenna waqayyo haleluya inafa waqayyo ni sadde tafan miliki tafayina nufkenna amen ne miliki tafayina nufkenna da miliki tafayina waqayyo nufkenna lakofsa ja zakariyat ja lakofsa sagaliran na kedu bisa ja lakofsa sagaldu wandu bisa milikitni yoro fayina ken na musaida amma sidubin waqayyo gara ko duve jeda dak milikita fayina haleluya milikita fayina iyasu yechuni ahuse yechu akumate afani biro da techu ahuse kunimbo fayyina jechuutti qaba kanaafi iyyaasuun milikkita fayyinaati raawwiisa jalqabni isaa zakkaariyaas boqonnaa sadii lakkoofsa saddeeti amma kudhanitti yommuu laallu raawwiisa inni jaaffaani milikkita fayyinaa nuuf kenna milikkita fayyinaa zakkaariyaas boqonnaa sadii lakkoofsa saddeeti irratti akka jedha ture yaa iyyaasuu hangafa lubaa mee dhagay hidhati kee warri si wajjiniin as jiranis hadhagaani isin milikkita wanta dhufuuf jiruuti kunoo dameen daawit garbicha kooti akka dhufu nan godha jedhe haleluya hiyyaasuun milikkita fayyinaati hammeessaan sun seexanni yommuu mirga iyyaasuu dhaabbate iyyaasuun immoo fuula waaqayyoo dhaabbata ture sana waaqayyo utuu hin hafee yakka kana irraa kaasuu baate seexanni akka dhoqqee nutti dhifetti nurratti hambisa ture waaqayyo hinaafe ija seexanaa duratti ija hammeessaa sana duratti maal godhe waaqayyo uffa iyyaasuurraa baaseetu itti uwwiseedha maqaan waaqayyo ulfaatu kanaafi yaa iyyaasuu hangafa lubaa mee dhagayi hidhati kee warri as jiranis hadhagaani isin jedhaan milikkita wanta dhufuuf jiruuti kunoo dameen daawit garbicha koo akka dhufu nan godha kunoo dhagaa isaanii iyyaasuu dura kaa'ee tokkorra ija ijoo bishaanii torbatu jira ani dhagicha irratti caaffata an guyyaa tokkotti biyya kanarraa yakka ishee nan fuudha jedhu caafameera jedhe haleluya dhagaa kana dhagaa ijoo torba fuula iyyaasuu duran kaa'aa dhagaa kana irratti bishaantu jira gaa barreeffaman barreessa jedhe waaqayyo haleluya an tokkicha yakka biyya lafaa hundumaa irraa nan fuudha kan jirutu caafamee jira jedhe hinaaffaan waaqayyo maal godhe milikkita fayyinaa nuu kenne
ملكني فيناكو نمو ياسو راتي يكي ياسو فاكيني يكنا من دمارنا فكاتا سنوها لفيني تولا سواك أيو هرن الراكا سيتولا سيسوس كريستوس وفينو فيي فاتي تولا سماتيوسي بقنا توكو لكوفتا كورا سديت مريد دمشاني لوك أذلا ما توكو أمك توربا جيرو سنات هاليلويا واك أيو التوكيتا يكي رينيا كينيا راتو كما كاسيرا نافا واك أيو نراكا ديرا يكا كينيا نرادا غوغي بيا لفارا التوكيتا فوري يسوس خنافي ملك كتا فاينا كيني واك أيو ملك كتا فاينا كين نافا واك أيو نزاد ديتا فان ملك كتا فاينا إن أبدا راكن كي واق أيوة ثبت هذهني أكجدرا ملكي ثبت هنا كن رد أبته أكجدرا أن واق أيوة أني واق أيوة كرا كيسان يتندبيا زين كيسان جرات جدان هاليلويا أني واق أيوة كرا كيسان يتندبيا زين كيسان جرات ده هنا أبدا راكن كي واق أيوة والجعد إيد تندبيا والله باي يكيد دابور كل كلون سكيرا وما ولدنا من يجي ملئ جورا وانت باي انجري نيك نما باي اي حالا نما باي فرقل كلو اري اتيرا غفتا غدي باسيرا انجري نيكين خنا بنا فاضر ركن كي واقع يوم الجدا اني غرا كيسن التندي بيائنا تلي بوليسكو حالا غرا غرا جري نيك غرا غرا كيسر ابتتني نمون نيزا غلي كان اجيب فتن واقع يو غرا كي تلي بو بربادا غرا واقع يو تلي بياتيس iyade tam ta garawa kayo tilebi si waya garawa kayo waqayo subar bada garake garawa kayo tilebi dimasitti qaba garawa kayo tilebi waqayo si fina be dubachara garawa kayo tilebi buletti ko siga bulisa ko siga abba ko siga namanana siga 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 garawa kayo tilebi waqayo garake tandebi asinjela waqayo garabiya garatandebi ajela saba waqayo garawa kayo tilebi sa geggeesito ni walda kristiana لوكي ذا غالي واكايو تكسي توكو توكو دواتي روبيزا اوتال جذابو راكزانغل جنا غرا واكايو تري بيزا سابكانا الو تاكانا غرا واكايو تري بيزا سابكانا غرا واكايو تري بيزا يوانا ما تروبانني باندي بور نسو كونجرينا غورسا اتيما ابانا بان كون امنين ابتو دي غوفتان كناف غرا واكايو تري بيا نافا دارا كان كي واكايو مالجدا اني واقيو غرا كيفن تنديبيا نافا ذركن كيني جلتي رولالو لما فاني مندرا يوكان ولدان دوغان كيف تجرون سغودايرا مندرا دوغان كيف تجرو ولدان دوغان كيف تجرو سغودايرا مندرا كيف تدوغان جرا ولدا كيف تدوغان جرا سفرا كيف تنين دوغان جرا دوغان فرداما وغانجرا ولداغي مندر اوغا عبدون سغودايدا ولداد اوغان كيتجو ولداد اوغان كيتت بوتام ولداد اوغان كيتت بارادام سغودايدا هو هاليلويا مارالا رابا كيلان دالوتيا اوغان قوزاميتي ولداد اوغان كيتجو قالديميتي نافا داركان كيتت دبا ماجدا سين ايبي تجدان سينيب بيزايدا واقايو هنا فازارا كان كي واقايو مالجر سينيب بيزايدا اون اجرينيا كي تينيب بيزايدا جرينيا كي اوني جرينيا كي وان قباتو ربي غولا كي اوني غومبيسا كي اوني كيسي كي اوني دي بيزي بيزو ساينا واقايو هورا باديس سكران دالورا باديا واقو جرينيا كي دي بيزي اوجيداي نانو جيدا سينو جيداي واقايو دي بيزين سيارس سايدا واقايو ديبسيل لا فاسكا سايدا واقاي بوليتيكو واقايو كاسينجرا نامانا نا واقايو كاسينجرا مين اغيفات واقايو كاسينجرا جيرينيا كي اونين ديبسيل هاولا باراندا واقايو غاغورا دمدميسو دمدميسبيكو دمدميكسبيكو كنيسي كي ساياتي اوني اونه کنید دم مدم میکس تو کیتا یاته اونه دی بی حجتامه گا گورسون مودی بی امس ڈولفینا کی امه کنید گلچو دی بی اوجل کبی کنید گلو جل کبی نتا گرسیس
كن مالني جدي واقع يونغا فنان من أمة فتتمو من أمة فتتمو جرين ومن أكوالدات أكبيات أنا جرين لما أوني ديب سيتاني سبيتاني دميسو هنجل كبا كيثنا مكانا كيثنا مكانا بيجيكون ديبي إن دميسا يدي واقع يونغا هاليلويا كناف واك ايو نافا ذاتين راكن كاي سيناب بزاي هيبا كان راكن كاي مو ازاوان باي داني اونا تاتي دي بيتي هنگوت تايدا نمان گوت تايدا واك ايو واباي يراني ساون تي دي بيتي نمان گوت تا ايبان گوت تايدا توربا ذكارياس توربا لكوفا كل افر رانك ايدو بس اكجد توربا كل افر رانك اكجد اني بيا سبا وركاني هندما لفا اسان اتي غلاتا اني كيسا ببي اسان بتمسو كيساتي نان ارغي بيجيس ارغا اسان كيسا باني اونا هندا نمني دو كل لي كيسا هيمباو اتي سينغل اسان اكاتتي بيا غاري غنا هين اون سانج اونا كان مودي بي ايبالن غور دمي سومس أنا أجرين كيتين دي بيه بسهم سيد نفاتار راكن كي واقعيو بيهكنا دي بسهم بسهم سيد والدهكنا دي بسهم بسهم سيد سير جرين كي دي بسهم بسهم سيد نمان أنا واقعيو دي بيه جرين كي بسهم سبر بادا هو هاليلويا ماران دالو تجنه من دالا راديا لا راديا انكالان نواقعيو دي جرين وني كنا رتن سكارات دا بيه وني كنا رتن سكارات دا مندر اولي هنا رتس كرادا مكا يسوس كريستوس نما نادريتين مندر كون ديبيا مسوم مكا غوفتا يسوس كريستوس دين جرين نما كنا ديبيا مسوم مكا غوفتا يسوس كريستوس دي والدان كون ديبيا مسوم فارا دي لي دي غالا راندالو رابا بياس جرين ني اوني مندر ني اوني نانو نوني سفر ني اوني حمان الكبه مكا غوفتا يسوس كريستوس دي كم مسوم ياتو امين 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 انا كيف اسوم دو واكي اغوتو واكبتو كان نبدي لركيتين غفدمتي ديبي كان نبدي واكن دوف كان نبدي انا كان ديبي امسوم لا واقيو دو وانا مبايه رتلوجت حركتي غرا واقيو تقبد حركنا مجال قبچو مربادي ستاني مان هاليلويا حركتي غرا واقيو تقبد واقيو انا كان مسوم سيد أولان بيجا كان أي مسوم، أولان سفرا كان أي مسوم، واقعيو بيجا كان سفرا كان نانو كان أي مسوم سايدا، إسا أولي كان دي بيس أي مسوم سايدا واقعيو بيجا نميرا سوكي بيجا نميرا بودا دي كان سفرا نميرا كاي كان نما فوريد أن ننغوطا دي بيس أي مسوم سايدا غوفتا مچا هاليلويا ما غران دالورا بادي أغلادياس فوكي وانچو چوفا من غرغدا كافتيريا غرغودا تشوفامن يرو انسان بنمن واقيو دي بيسن تاغرسيسا هاليلويا حالان كفلو ردا بني وان غرغراتين نموتي وان تشوفامي توري وان اوني توري دي بيسي واقيو كميسوم سدوبات دي بيسي واقيو كبانو دوبات مندرنا مانغو نمنرا دبا ميدالون را دبا من ادو وان توكو توكو جولين دو دابتان غلغلغلغلا دابتان امنا ميرانجر قراتي دانغوتي توري قراتي حركتو قراتي كنا راغاده الوت رت دي بيسا الوت رت دي بياني ير طبچو جلقبان واقعي نترغزيس لفا قاقته يوكان هوماتوكو بكلچو هندندين يروني دي بي مرغمان غزيس لاليسس واقعي نا اگر سيسا جبادا واقعي نا فاذاتين كايرا اكما بكمو اني مقانكو جدا وانغيلا ادلوهي كان جداما لكوفسا بالبلاكوتس اسرار غوندندسو تربية مولد تريد بنوتي نغانا ترابا